Har'as Waaqni keenya ni fayyisa. Guyyaa 3 dura Arjentiinaa magaalaa Bu'aanos Aayiresitti kiristaanonni kumaatamaan lakkaa'aman wangeela dhaga'uuf istaadiyeemii Feeroo Kaarleetti walitti qabamaniiru. Lapheen kumaatamaan lakkaa'aman Kiristoositti kan kennaman yoo ta'u, dinqiin ergaa wangeelaa bareedaa kanaa mirkaneesse. Dubartiin tokko waggaa 10f gurri bitaa ishee dhaga'uu hin dandeenye, gurri ishees akka dhaga'u ta'eera. Namni sababa diiskii dugdaan rakkataa ture guutummaatti dugdi isaa fayyeera. Dhukkuba kanaan baay'ee dhiphachaa akka turee fi amma garuu dhukkubbii irraa bilisa akka ba'e dhugaa ba'eera. Namoonni baay'ee ta'an kiraanchii fi wiilcheriin deemaa turan amma bilisa bahaniiru. Egaan guyyaa jimaataa guddaa kana humna fayyisuu dhiiga Yesuus lallabuu fayyinni gurguddaan ta'eera. Waaqa humna guddaa qabu waaqessina. Waaqni keenya har'as ni hojjeta, fayyisaa jira. Inni du'aa ka'uu fi jireenyadha. Yesuus Kiristoos fayyisaadha. Egaan hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'uusaa haa beeksifnu, haa lallabnu. Humni Waaqayyoo, humni fayyisuu Waaqayyoo ammas itti fufee jira. Biyya garaa garaatti hojiin Waaqayyoo hojjetamaa jira. Yesuus Kiristoos bara baraan Gooftaadha. Inni fayyisaadha. Inni du'aa ka'eera. Inni isa jireenya kennudha. Inni isa karaa jireenya bara baraa ta'edha. Yesuus Kiristoosiin alatti jireenyi hin jiru. Kaleessas isa ture, har'as isa jiru, bara baraanis isa jiraatudha. Egaa hordoftoota keenya, hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, gara jireenya isa ta'e gara Yesuus Kiristoositti lubbuu haa affeerruun dhaamsa keenya. Isaan malee jireenyi waan hin jirreef carraa argattan kanatti fayyadamaa. Isa isin fayyisee fayyisaa keessanis ta'e Yesuus Kiristoosiin gara lubbuu haaraa itti affeeraa. Akka isaan Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhataniif har'aa kaasaatii irratti hojjedhaa, irratti affeeraa, dhugaa itti bahaan dhaamsa keenya, dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadhaa.